Jirta, har'aan tana yeroo bilbila si bilbiluun kaastu maal yoo? Nama wajjin haasa'u jirta naan ja'a yeroo sun. Nama wajjin haasa'u jirta. Yeroo sun bilbila bira turre. Akka yeroo nagee qabdaa? Nagaa wallahi wallahi. Nama hin taate maal wajjin irratti namni sana kanaafuu. Ati maal nama gaafattu waan namni badeef? Wanni na badeef na gaafattee. Nama osmee aduu bisilaa deebisee mana arabaa taa'inaan hin qabne yamaa mi'a. Sheenaaf eegeen duruu dubarrattii jaansidhaan dhaquma baaddeebisee mana arabaa taa'imaan hin qabu. Maal taa'e dura ammoo? Meena dhiisi yaaboo. Ah. Maal taa'e dalagaa sirraa cufame maal? Dalagaan namarraa cufamuun barkallaaliidha. Dalagaan san cufamtullee tabiraa banaadhaa mee. Amma maal taa'e dura? Sagaleen akkana jijjiiramte na gartu sagaleen tiisa duraaniiti. Sagalee waan akkana qabdu maal taa'e sagalee maal taa'e? Yaa miyyeen hin qabamee bara. Ni qoostuma akkam isaa? Maame maal fiin qoosaa dhiyoon tana manaan jira siin jenne yeroo taan mana nu seenteeti. Wallaahi. Dhugaan baan. Biyyoo kan guddaa dhiisiree namni qabu akka taasaa miti. Maame wallaahi hagaan boobo'eetu mataan gara nagalee firraa jaarsuma kiyyattuu galee jee firraa dhiisemma. Dhugumaan beekte akkam isaa? Ilmoo dhiisanuu nama galchuulleen hin jirtu mee ajaa'aba yaa maammi silaa akkumaan inti jiru rabbi si garsiisedha. Maqooyyee fawwaa kana jiran nuudhanii. Rabbi kophaa ishee hamtu gaadde waan ishee gara maal eegalu qabamtee ibsaa Jedhumaa rumaa jedhan. Ee wallaahi biyya namaa harumaa galan maal godhan jettee. Biyya namaa gaasidaa akka waan jirtuuti. Yoo gartee garuu kan dhugaan qabamtu taate rabbi nagaan si agartu. Ammoo sitti hin farfatin dhugaa isheen jaa. Hai maaliif hin farfadha qabaa jechuun farfatan yoo. Yaa namni gadi qoosaa fa'aa biraankiin si bira fa'aa jettee wanta akkanatti dalagu miyaa. Qoosaas taate wanta akkatti. Ilmoo teenya biraankii maaliin si godhaa miti ani fiiguu biraankii ammaan tana. Amma dhugaa mana dhageessaa? Dhugaa kan qabu malee lafa waateef. Ana qofaa miti ijoolleen hedduudha makkishaan hin jirtu makkishaan suuqa kutte. Nama sirrii kan nama rogaa gabaa bitaa. Nama sirrii jiru kan bilbila nama Maame walumaan beekaa siin ta'u seetaasaa. Oomisha asii nama kan sibira jirutti daree mana hidhaa homaa danda'e isa qo'e. Kophaas yan taa'u dhugaadha ammaan tana wayin nama bira jiraate gizeetiin adda waltu san barbeekaafin si jalaan kaasini. Dhugumaan qabamtee amma dhuguma moo ni wallahi jee kalaasii nama wallahi malee. Ammaan tana qabaan beektu ati anamma shortamaffaan jiraa bar mana hidhaa Wallahi. Mana dhiisi yaa maamme yaa. Siraa galuullee hin jiraattiin hin qocca'u. Dhiisi gaaratti nyaachaa fi du'aan ishii godhata saana kan yaa wasoo chaaree. Du'aa manaa godhi yaa Maal du'aan eega maal du'aan eega wanta biraa siraas gaa qoosaa itti dhugaa jedhan beekan beektaa. Anaa annin qoosaa takkaasi qooseetiin beekaan. Qoosaa gaana kana bar qoosaa oduu gadda wandaan gadi dhugaa jechuudha wala. Eh? Yaa Rabbi. Ilmoo keenya biraankiidha. Hin qabamne ani. Biraanki na godhe? Astaghfirullah hin qabamne wallahi Rabbi natti hin fedhin. Eh? Rabbi natti hin fedhin hin qabamne biraankii. Maa akkasii lubbuun quraartare. Rifattee? Isa koree hedduu miti. Laa ati silaa nama biraa taate nama meeqan boochisa gara rifattu. Amma biraankii.